Uffay hin beeku narraa deemi wallaahi hin fadhu dhiifama. Hin qaama hin fadhu wallaahi deemu. Kophaan rafu ilmoo teeti hojii rafi. Ayi ni maraatte. Nurraa hiikichi boo wayii maal taateeti si dhukkuba. Saan na dhiisi ree sirraa firraa si dhiibuu hin danda'u nu dhiisi narraa. Dantaa keeti ka kophaa maali kophaa ofii filattee na dhiisi. Ayyoo. Ayyam. Maal ciifta sa? Eessan ciisaa ree? Maal jechuun ree hayyaa kaas cinna hayyaa. Leesh maaliin godhachi keessa? Mana kana keessa cinna ree. Hin ciisu. Gaafi mana kana keessa irra cinnaati amma bidaati hayyaan maal taate qoy namni guyyuu walitti dubbachaa nama dhufte yaa fi. Mirgaan qabu bakkaan fedhe ciisu. Mirgallee qabaattu eebbi daree ayyaan. Karaa kana Namni guyyuu kophaa rafaa oolee ganda namaarra deemaa oola ammaa tamma. Baasumaarra. Si dhukkubullee yoo naa jirafti du'aadha ayyaa. Du'aasii wajjin. Ayyaan eebbi ayyaa. Aybii maal? Namni guyyuu waa dhaggeeffatu. Adda qabna naafeeti mana laa. Manni hirribaatti mana keeti. Si galee? Akkamitti mana keeti? Adda qabna naafeeti. Ani amma as ciisee taa'uu hin danda'u. Wanni kanaan dura jirtu teessi sun ga'u. Nan ga'u. Haa kophaa rafu jirtu si gaafii. Kophaa rafu jiru. Eegi. Hidhaa harka namaa taa'ee rafu jiru akkasitti akka utuu jedhanii gidaara hirkadhee ciisu jira. Qaamni nu fayyaa nan qabu si hojii dubbii hin danda'u. Manni hin ciisamu. Anama bar waa'ee dubbii godhuutii miti bar. Kayin siin jedhu jira amma. Ati akka harkaan na tuqachuu hin barbaadu. Deemu rabbi. Harki kiyya qoree qaba ayyaan. Qoree miti hin barbaadu. Fayi ayyaan kee lamaa taate yaa kee bilbilni guyyuu dubbachaa nama qaban taate. Akkam akkaan sii ta'uu feeta? Kayin achi ramnaa wayi. Hin rafu. Leeshii hin rafu. Yaa akhi kan warichaan waliin kaayyaan maal taate? Laa ana mala gartee miti. Mana agar manatti gartee san keessa gartee dhukkee san keessa dhukkubni na qabee jira keessa guyyaa meeqa ciisu jiru. Amma Kalaas fayyite ree ammaan tana maal hin taate? fayyine hin danda'u. Fayyinaan akkasii loluu turtee miti Hin dhengadda? danda'u fayyaa hin qabu mana dhukkubaa rabbi. Asii rafaa jira hafuuraan fudhatu barbaada. Yaa akhi hafuur namni jaarsa hojii fudhata akhi Hin kaayyaan. fudhadhu jaarsaa hojii. Jaarsa kiyyaa miti ati. Intal jaarsa bineensaa jettu fan? Jaarsa kiyyaa miti. Ani jaarsa hin qabu. Jaarsa hin qabu? Hayyee irra booda jaarsa qabda akhi. Hin qabu. Ayyaan dubbii dhiisee ol keessa akkan Hin godhate. fadhuun jee bar. Hin barbaadu narra. Irraa akhi bikkaan dhaquu jiraas ayyaan maal taate? Kam taata ree? Yalla akhi wajji rabnaa ayyaan. Leeshii wajjiraas leeshii isa wajjira fa. Sirraan deema halkanii. Maal kiyyati? Maal kiyya? Eega. Waan takkaa miti. Akkamitti waan takkaa miti? Waan takkaa miti. Ilmooteetiin nagaraa jira malee sinaarra waan hin murteessu anuun hin beeku. Nagii aan adda naa baasu gaafas naaf feete walitti deebina. Duba haala kanatti dubbii godhaa ooltu kanaan nuu fakkeenyaaf akkamitti nagaan itti faataa oolu? Akkam maaltu daboona dhorka? Namni kisii dubbii godhaa oolu namni bar faayidaa keessaa ba'a bar. Akkam? Maal taate? Dubbii siin na fidee misi hojii yoon jiraachuu baadhe dubbii na dhufti. Bar bu'aa anumatti yoo gammaddee na wajjin jiraatte otuu bar Hin barbaadu. rahaa taatee jiraatte Hin gammachuudhaan. barbaadu gammachuu si hojii. Gammachuun si hojii zalaalam anaaf gadda. Yoon si hojii wallalee jiraadhee irra nagee qabaa sirraa fagaadhee. Yaa kee dhaggeeffadhu sitti. Amma ni rafaan irraa deemu kaan. Dhaggeeffadhu sitti. Nan tuqin harkaan irraa Tama deemu. harkaa sitti kuna dhaggeeffadhu. Namni guyyaan taate gammachuudhaan guyyaan taate gadda. Laakiin sana hundinuu dabartee jirti. Haa dabartuu narraa fayyadee. Sa'aatiin sirraa deema wayi. Narraa deemu kan inni rafaa. Dhaabsii fa'aa kanaas narraa deemu rafi. Ol seeni manni mana keetii waan sodaattu wayii qabda. Ati waa sodaataa miti. Ana sirra ba'aa Osoo ati sodaadha. waa sodaattu Lubbuu tana ni fadha. Tamam dhaggeeffadhu. Eh. Ati osoo waa Suman sodaadha malee nama biraan sodaadhu bar. Ana kam sodaata? Nama lafa na darbee akkasii na tumee akka fedhe godhee waan fedhe na godhu jiru kamitti namane mana san keessa dukkana keessa hojii seenee rafaa'u. Tokko ni fayyada dura Hin fire. fadhu lakkeessumaan rafaani. Lubbuu xiyya tanaan sodaadheetiin jira. Yaa akhi kamitti fadhii irra raftee ibidha yaa Naaf ta'a naaf ta'a. Naaf ta'a. Ayyaa yoo kana godhate. Narraa deemi hin fadhu hin fadhuun jeera. Yaa akhi. Hin fadhu wal na shorreessin na Hin geera. qabatin Hin kaasina beeku hin deemu. Hin qabatin ayyi. Khalaas na dhiisni rafaa deemu. Ee harbi la ol fuudhee si geessa. Nan fuudhi. Leesh na fuuta oolan. Ol fuudhee si geessa yaa akhi. Nan fuudhi leesh na fuuta. Maal koon dadhabe. Narraa deemu. Yaa akhi raan ta'e naa wajjin itti kophaa raan godhaa. Hin fadhu raasii hojii hin barbaadu. Raasii hojii. Irraa deemu. Narraa deema harkooti. Saayittiin sirraa deema. Narraa deema. Eessaan dhaqee rafa? Bakka feete dhaqee raftaa narraa deema. Yaa akhi bira bikka kan rafin yaqiin si. Ni rafa bakkaan barbaade. Kana waa hunda bartee. Hin faadhu dhiifama kee hin faadhu narraa achi deema. Sirraa hin deema halkanii narraa deema. Uffee hin beeku narraa deemi wallaahi hin faadhu dhiifama kee. Hin qaama hin faadhu wallaahi dhiifama kee. Wallaahi hin faadhu hin faadhu humna qabaateefis si jala rafuu hin rakkatin hin faadhu hin faadhu hin faadhu. Akkuma jaartii teetee jecha irratti muutumte isaanii mana qabattaa narraa achi deema. Harki kiyya kan gaafsan dabartee. Sanuma sanuma narraa ka'e narraa ka'e sirraa hin deema halkan kana. Eeddiin. Uujeetiin siyyee yookaan Jaartii yaama. jaartii ta'eetii miti narraa ka'e. Kama jaartii. Narraa ka'e iyyee hin fadhu hiiqi narraa hin beeku siifi. Narraa ka'e. Gachiin si geessa. Nan geessin. Nan geessin harkaan nan qabatin. Narraa deema. Yaa akhi bikka godhu. Yaa akhi hafuura natti kutin ka hafuura natti kutamu jira hin danda'u darbaadha narraa ka'e. See darbu jira sun. Narraa deema iyyee. Illaa kee haa. Ni irra faana dhiisi kaa maal taateeti? Boo ani guyyuu agartee miti dhuga barbaadaa miti guyyuu kophaati jaala deemee rafuudhaaf yoo kophaati. Bakka barbaaddetti hin rafe hin barbaadu. Nan galchu. Yaa akhi amma yaadni keetii fi dubbiin ta'e kan. Ni qabdaa mi jaartii fidadhuu kaa? Jaartii hin qabayyaa. Mana ni qabda jaartiidhaa fidadhu yoo barbaadde kophaa rafuu yoo dadhabde fidadhu feetullee ta biraa fuudhu. An garuu ni sodaadha si wajjin rafuu barbaadu. Dadhabeetiin jira. Si amanee si wajjin rafu. Qoree hin qaban tan. Qoree qabdee si amanee si wajjin rafu. Waa'ee amanuu dhaggeeffadhu sitti hima. Bikka kana raftee fi mana san keessa rafteen anumaa fi mana kana keessa jiraanti. Mana kana keessa Manni biraa jira. dhageeffattaa ta'e rafaas. Achi jala rafu. Dhaggeeffachuun maali ani akka jinniitti sirra dhufamu maali? Akkuma jinni san jijjiiramtee waan feete godhuu dandeessa yoo feete lafaa kaatee ajjeesuu dandeessa si yoo shakkeen jira si hojii si hojii fumaneerra. San jijjiiramtee dabartee barsan maayyaa. Amma na jalaa kee kaatiniira. Eettiin si jalaa kaasa. Dadhabbiitiin jira taa'uu hin danda'u. Iyyaa kee kaa taa'uu kunoo seen jirtii miti kee laa godhee maata. Amma narraa yoo kaate amma. Yaa akhi sirraan kootii kee kaa akkamitti sirraa kaa? Anis gaa jireenya kophaa dadhabeetiin jira maal jechuudha waan. Tantaa jira. Fuudhirree jireenya babaa namni gisee dadhabee ni fuudha. Fuudhi. Akkaan fuudhu maaliif barbaachisa? Fuudhu akkaati fuutu hin barbaadde. Fuudhu takka hin bittattiin hin jirtu. So waan bocola hunda fuudhuuf jinni naasii. Halaas narraa ka'e iyyee ni rafaati. Narraa deema. Eettiin deemsee sirraa tarraftu. Akkana waliin taabulla mana raftu haatis. Egaa yookaan akkana waliin taabulla. Yookaan nagaan nagaan deemtee kaatee raftu. Qixaaxaan qaba. Qixaaxa qabdi. Wallaahi. Jaartii yaamti? Jaartii teetii miti. Jaartii jettee maaliin si biraa godhatu? Ni qabdu jaartii na dhiisi haa. Hin qaban. Tamiin qaban. Ta fuute Atuma suma. tamiin fudhatan. Nam fuuneen. Na dhiisi ni rafa sirraayi. Kafuunee na guutuuf hin jirtu ani. Yoo raftu kun haati deemu. Ayi wayi miilli na dhukkuba miilli na dhukkuba na dhiisi. Akkamiin sii ta'a? Ayi wallaahi dirqiin maana geessaa na dhiisi waayee. Infanu. Wallaahi lazim ichirra na geessite daran kaanaa beete wallaahi dhugaan siin. Ee ol fuute ol fuute na geessite walumaatti geessu. Wallaahi ilmoo gara ol na qabdee na gadhiisi. Irrafu ee irrafu wallaahi wallaahi irrafu si hojii. Wallaahi barba hin beeku narraa deemi ichirra fuulee ishee irra faame. Samaan taatee dubbii namaa dhageessu godhe. Dhaquu ee dubbiin. Hayyee raftee isa sakkamii. Asiin dhorka. Oolu gubbaa deemu haa ka'e maal taateeti? Rafiree sirraan deema halkaniin ka'e. See deemta qoy. Dubarree narraa deemi rafi haa. Eetiin deemee rafa sayyaan. Hin danda'u yallaa ifi Karaa anis gaa deemaa oolu dadhabeetiin jira hin deeman. eessatti deemu Achi karta kan deemtu anis hin deemu. akkamiin si taare? Akkamiin si ta'an maali? Kalaas waa hunda dhiigni akka duraanii jira namaatu Hin jira dhokka duraanii si hojii. Kalaas gaafa fixadhu hayyaan maal warra si godhe. Wanta akkas hin qabu si waan inni fixadhus hin jirtu hin dadhabbiin nurraa hin baane. Hin deessinii rafa. Dadhabbiin maali? Amata meeqa sirraa baasa? Amata meeqatti? Eega. Wallaahi. Hangaan hin dhalune godhunaaf achi booda walitti deebina. Anaas shukuumee si fayyisa. Hin faadhu. Hin faadhu. Baatee ati qonnaaf hin gahan obsaan eeggadhu achi booda walitti deebina. Inshallah. Inshallah rabbichi naan godha. Dubbii kana dhiisee hayyaan. Nurraa deemi. Nurraa deemi rabbi khayr. Kophaan gadi yoo tanaa baatii meeqa kophaa rafu jirtu mi fuutee jaartii ta'ee jiru rafu jirtu narraa deemi. Jaartii moo jira jira san gita kaw jira fi beekaa antara sheexana san. Hin barbaadu. Harka isiin qabattee na qabachuu qabdu. Harki isii qabattee maal harki kun harki kun harki kan isii qabadde kunoo kunoo. Hayi na dhiisireeti maal taate si dhukkuba? Maali na olaanu jirtu of seete? Si olaanu jira yaa akkasi dhukkuba walleen si dhukkuba jiraan sababa. Maal kan inni ta'e kaanii kun diina kee hin taane isa. Diina kiyya guddaadhaati. Narraa ka'e. Kaanii kun diina keetii. Hin barbaadu narraa ka'e. Narraa ka'e na gubbaa ka'e. Wanni na gubbaa ka'e suuta kan jedhu dadhabeeti. Mugeetiin jiranii rafaa ka'e rafireechiseen. Ani si gubbaadhaas dhaggeeffadhu si gubbaas hin taa'u. Keetii nagaan akkasii. Ulaa qolla fiiti qulfii fudhadhu akkasitti deemee rafichiseen. Tama bayyee keetii Nadhiis rafee rafu. Leeshii rafachirraa maaliin godhaa? Karaa as rafaa Nama ol qixxaattee fi sireerra cirraa godha. Yaada xiqqoo dhaba anasii Ati rafaa. wal qixxaatte tamam. Na wal qixxaanne. Ati wal qixxaatte anaatu ana firaa kan siraa fi barbaadu bitaa miti. Ana bikka kan rafaa ati garaa qabda bikka kan rafii ta'ee bidhaa kee jira rafii. Hayi Rafa sumarra. hayi gaa kan godhate jechuudha. Hirribaan jira mana gubbaa beeka. Okei karaa koo kan godhate. Hin barbaadu. Hin barbaadu kan rafi. Ati waan. Haguugeetii jira dhadhiisii kan rafi namni kun hin dadhabaan beektu ati. Narraa rafi. Dadhabbiin bar namni jaarsa biratti dadhabbii baafata. Hin baafatu. Jaarsaa wajjin raawwatu. Jaarsa hafuura nama fudhachiisu jaarsa raa bira godhan gartee mi jaarsa nagee namaa kan nu biratti dadhabbii baafata. Nagee Ati namaa mukana kan jaarsa keessee jira. amata agadaa mukana keessee mukana keessa kana jita. Hafuurri si biratti eessa jira? Hafuura na kutta. Yaa kee kan maaf Hin barbaadu narraa deemu. Xiqqisha mallee taatu mataa kana lafa kaayee hafuura. Yallaa kee jira fedhayyee. Hin barbaadu. Ana bikka kana rafaa. Hin fadhu. Maaf rafta? Rafi qaba akkasii tole deemi. Okei haa kan godhate. Hin barbaadu. Narraa deemu. Hirribaan jira. Yaa lubbu. Hin barbaadu. Hin jiru. Ani bar si dararuu dhaggeeffadhu sitti hima. Ani akka darramtu si hin barbaadu tamam. Si dararuu diddaa fi hayyii sin jiru jira malee maali maaliif hin sagaruu jira. Anaa si shukkumii anaa si dadhabbii In jiru fact, hin na shukkuumin galatoo. Shukkuummaa ta'een fadhuu na dhiisi. Anaa si shukkumii. Yaa hina dhiisi shukkuummaan fadhu ani. Asumaatu jira waan biraa yaa. Galatoo galatoo na dhiisi. Galatoo na dhiisi. Malee na waan tosa. Kan shukkuum jiru. Araarama maali walola qabna naafeeti. Jaarsa kiyya amte kitu hin jirtu. Ee jaarsa kiyyaa miti. Yoo jaarsa kiyya ta'e si shukkuum haati Na fide. shukkuumin kafalas mana shukkuumta na shukkuumin jenjeen. Ati khayra firaachiseen maaf hafna gootaan ni rafa. Hoggu takka hafuura fudhadhee sirraa nagee sammuu xiyya tana hafuura fudhachiisuu hin danda'an. Ala gabboo cinqii mana kana ol deebi'u cinqii akkama kaansii ta'uu feeta. Maali na hojii gammadu. Asiin jiraami achi jirrachisee ni rafi khalaas ni rafaanis. Na hojii gammaduun. Hin beeku guyyaa meeqaan hirkadhee ciisu jiranii duydu koo cinaachi kun lafa naa goo na dhiisu. Cinaachaa mitiitii bal'ifattee shaafaa Hin fadhu siree irra rafuun fadhu rafichisee. Tamaan fadhi irra tanarra rafii. Asirraa rafi. Lafa tanaa fadhu fayyada. Hin fadhu Kan lafaan seen fayyada. Naana fena sumarra. Tolfadhee na toleetiin as ciisee xeera. Laagaa na gurgursu. Akkami kan sii ta'uu barbaadda? Oifiin bultaa miti kee haa gisee namni keessa hin geessaa ture oifiin jiraata. Hayi. Yaa okei. Sharraisi alana gubbaa siree. Maaliif ala si gabbaas? Dubaree miila sharraisite akkam na godhu deema. Hayyee sin ol fuudhaa Na waliin fuudhin na dhiisi. Na waliin fuudhin hin barbaadu na dhiisi hin rafa. Yaa akhi na dhiisi. Amma faa gadi hin deebitu tamam. Wallaahi wallaahi billahi dirqamaan na raffistee na raffiste dirqamaan ni rafa. Raftu. Kamii sii taaree? Taa'aa buluu kanaas. Taayiree. Diliin qabaan. Dilii qabaan nama kophaa rafuu. Diliin qabaa kaniin si wajjin gizee hunda takka gammachuun hin jiraan. Gammachuun jiraatta kanaa. Hin barbaadu fi gammachuu si wajjiitu. Yoo kanaan foon kee kana ilkeen jijjiiree si nyaata nama. Wallaahi hota addunyaa dhufa. Dumaa jechuudha. Hin barbaadu gammachuu si wajjii. Ay maali na dhiisi hin barbaadu na Ol dhiisi. ka'ii gaafatu Hin dubbiin kaa'u hiikinarraa deem ka'e. Ka'e deem rafi. Barbaadde. Yaasiin si cinaa rafa. Ay. Asna cinaa mee bikka na cinaa raftuu jira nu nam lama hiiki kaanurraa. Anis kophaan rafu kanaas qaba. Kophaan rafu Eega. ilmoo teeti hojii rafi. Asii rafu. Ay nama raatteeti. Kophaan rafu kanaas qaba. Nurraa hiikichi boo wayi maal taateeti si dhukkuba. Saan na dhiisi sirraa firraa si dhiibuu hin danda'u nu dhiisi narraa. Dantaa keeti ka kophaa maali kophaa ofii filattee na dhiisi. Asoo jira fira. Akkanatti qabitii rafaan garagaluun fadha. Gara fudhataa Nama. achi garagalee. Rafi deem garagaleeti yoo barbaadde ani maal na galchee himi. Yalla achi gubbaa rafi yookaan. Lashii rafachi gubbaa maaliin godha? Anis irra furee kophachuu. Dantaa keeti ka duraanuu kophaa filatee deemu jirta. Rafi gaa'ee. Narraa ka'ii na dhiisii kanurraa. Wuuy! Uff! Hafuura na kuttee nu dhiisii yaa Hafuura sukkutu maaliin si godhu jira? Hiiki na dhiisii ayyee hin danda'u waliin kaa. Yalla deemu qaba. Narraa ka'ii hiiki narraa. Irraa ka'ii maali? Sana dhiisi kaa yaa akhi waliin kaa hiiki kaa. Eettu duraan rafuun hirribaan jira hin jenne? Hirribni jira kan na raffiftaa kan na namtii rafaa gochuftee si hojii hin fadhu hin fadhu garaa kiyyatii mi cinaacha kee cinaacha kee cinaa rafuu hin fadhu. Hiiki nurra ala gabbeetii rafuu hin barbaadi. Hiddaan bakkaatti jirtu rafu. Kan godhatin kaa. Jimeen irraa. Uy! Uy garaa kiyyaa dhukkuba. Wata bulloo rafi kaate. Hin rafu. Yaa iyyuu kan godhatin kaa. Na dhiisi hin beeku siin beeku. Khayna jala. Taa immoo inni isheen ta'uun kee akka inni cinqitee gaafan kee gadi. Ala kanaan yoo haala kanaan rafadheera. Khayra fi alaa miti yoo fedhe. Sitti tola? Eh. Khay gabbeera. Akka gabbee rafsu tola? Eh. Taa yeroo. Rafi bal'ifadhu. Yaa Rabbi. Rafi yalla si biraa kaa. Na gubbaa teesseetiin akkanatti na gubbaa teesseetiin rafaan. Eh? Hawaasa eegee filattee rafi kaatu biraa hin kaa'e. Khaytiin rafee. Isaan rafu. Achi seentee rafta kan. Alaa Ribaa rafa. keessa bakka shaaraa dhaqee oofate. Yalla. Taa yeroo iyyaan. Hafuuraan fudhachuu fadha khayni jala. Taa yeroo iyyaan immoo. Yaa kee maqee kanarraa hin dadhabeen jira rabbiin fadha.